Akkasi si wayyu. Laala akkasi si wayyu. Goota Oromootu waree falmatu malee teenye gaaramu galeen taa'u amboo dachee goota. Roobaaf dhufee igirrisee jalli naddaata oliin urgaa walaabummaa natti fakkaata yaalee. Ammas jaallu aanatu beeka keessa karaa koo rabbi arga ija koo duraa si dhabuu hin fedhuu fedhuu barbaadu. Qointiniin keessanis qumatiin keessanis tokkuma. Maalali gabaabaadha. Gabaabduudha isheen. Masalayyaa ani hin beeku. Mansuur faana Paariis deemuu moo Maakii faana Bishooftuu deemtee bashannanuu si wayyanaan jedhani. Mansuur maal naa godha jette jedhani akkam waan si godhu waan obboleessa kee miti. Karaa akkas hin jenne Mansuur girrigirii dhiisi. Haadha manaa lama sadii fuutachuus nan dhagahaa dhugumaa kun. Sitti mani immoo maal jedhan mee natti himi. Silaa koo maqaan hin ta'u. Ani sila Maakii jalqaba ofumaaf kajeeleen ture garuu raachuudha jennaan bakka. Karaa Maakiin daa'ima maali Mansuur maa girrigirii kaasta basgaabe. 25 gadii natti himi. 25. Ofumaaf. 27. Hara 14 Maakiin. Ani hin beeku. Ani hin beeku. An maatii ishee gaafadheen ture almost 20 wayitii naan jedhanii garuu nama qur'aana haffaze malee hin fuutu naan jedhan raachuun qur'aana qaraa jira jechuun dhaga'e. Amma bara Abdallaa Tiriidantii Oromoo ta'u. Dhugaa raachuun intala sana.